Macaafa faarfannaa 71. Gootummaa bara jireenya ofiitti gargaarsa Waaqayyootti of kennuu. Yaa Waaqayyo, ani kooluu sitti galeera. Ati yoomiyyuu akka ani yellaasifamne godhi. Ati qajeelummaa keetiin kana jalaa na baasi. Na oolchis. Gurra kee gara kootti qabee na gargaaris. Yeroo hundumaa akka ani itti deddeebi'utti ati kattaa ani itti galee jiraadhu anaaf ta'i. Ati kattaa koof masaraa koo waan anaaf taateef ana fayyisuudhaaf abboomteetta. Yaa Waaqayyoo koo, harka nama jallaa keessaa, qabaa nama dalgifamaa, nama humnaan namarratti hojjetu keessaas ana baasi. Yaa Waaqayyo Gooftaa koo, ati abdii kooti. Ati mucummaa kooti jalqabdee amanannaa kooti. Garaa haadha koo keessaa situ na baase. Dhalachuu kooti jalqabee sitti hirkadheera. Yeroo hundumaas sin jajadha. Ani namoota baay'eedhaaf nama dinqiin kee irratti mul'atun ta'e. Ati immoo isa humna qabeessa ani kooluutti galudha. Ani afaan guutee sin jaja. Guyyaa guutus ulfina kee nan hima. Bara dullumaatti hanan gatiin. Yeroo humni koo dhumus hanan dhiisin. Diinonni koo waa'ee koo hin dubbatu. Warra riphanii jireenya koo balleessuu barbaadanis walii wajjin anatti hin koratu. Isaan Waaqayyo isa dhiiseera. Kan isa oolchu hin jiru. Duukaa bu'aa qabaa hin jedhu. Yaa Waaqayyo, anarraan fagaatiin. Yaa Waaqayyoo koo, ana gargaaruudhaaf ariifadhu. Warri diina natti ta'an haa yellaasifaman, haa dhumanis. Warri miidhama koo barbaadanis arrabsoodhaaf salphinaa uffatan. Ani garuu ittuma fufeen si eeggadha. Isaan ittiin si jajadhu hundumaas ittan caalchisa. Afaan koo qajeelummaa kee hin dubbata. Lakkoofsa gochaa kee yoon hubachuu baadheeyyuu fayyisuu kee guyyaa guutuu nan hima. Yaa Waaqayyo Gooftaa, hojii aangoo kee ol fuudhuudhaaf nan dhufa. Qajeelummaa isa kan keetii duwwaas jajuudhaan nan yaadadha. Yaa Waaqayyo, mucummaa kooti jalqabdee ati ana barsiifteetta. Ani immoo hamma iyyuu gochaa kee isa dinqisiisaa nan labsa. Irree kee dhaloota hamma jirutti, aangoo kees dhaloota dhufu hundumaatti, hamman himutti, dulloomee mataan koo harri yoo ta'e illee ati anan dhiisin yaa Waaqayyo. Qajeelummaan kee baay'isee ol kaadha yaa Waaqayyo. Ati waanta gurguddaa hojjetteetta. Yaa Waaqayyo, kan akka keetii eenyu ree? Ati dhiphina baay'eef hammina anatti argisiifteetta. Deebitees ana hin jiraachifta. Boolla lafaa isa gad fagoo keessaas deebiftee onna fidde. Ati baay'ee anan guddifta. Deebiftees anan jabeessita. Anis immoo amanamummaa keef kiraaraan sin galateeffadha. Yaa Waaqayyoo koo, maseenqoodhaanis sin faarfadha. Yaa qulqulluu isa kan Israa'el. Yeroo ani faarfannaadhaan si jajadhu, afaan koo, lubbuun koo isheen ati furtes sagalee gammachuu haa dhageessisan. Warri miidhama koo barbaadan yeella'anii waan qaana'aniif, arrabni koos immoo guyyaa guutuu waa'ee qajeelummaa kee haa dubbatu.